Awwa kiyya, ati bar warra baadiyyaati, Dirree Dhawaa maqaa balleessite. Dirree Dhawaa warra akka abboo kana fa'aa keessa jira. Warda, namutti hin himin, namutti hin himin. Wallaahi ati Dirree Dhawaa maqaa balleessite. Wallaahi hin jiimme. Kutakka wallaahi hin jiimme. Anne giseen si arge ani koo himeenin shareerradhaan giseen si kan arge nin baara gaanii. Mee akkanatti mee rifeensuma kana shaffani. Dura koo kana budaan hin nyaatiin, maashaallaa irraa jii, dura maashaallaa irraa jii, rifeensa kiyya irraa jettee. Rifeensa kiyya, warda, rifeensa dheeraa akkanaa qabda, rabbii. Ah? Rifeensa dheeraa akkanaa qabda. Laal laal laal. Hin beeku, hin beeku jettee na shawwaduu feetee. Farda keetirraa hin fidadhe moo harree abbaa keetirraa hin fidadhe? Yoo rifeensa kiyya hin ta'in farda keessan kaabbeetii oofu san irraa hin fudhadhe rifeensa kiyya. Rifeensa kiyyatti illee haara qabdanii barisi yoo feetan. Ati rifeensa kiyyattuu ni haartaanne. Warda, amma rifeensi dheeraan san keetii ka wantiiti malee, ka gandaati malee. Wallaahi kiyya haay. Anni an firra guutuu firraa fuudhee si garsiisu. Ma laala, dabadhu liveiidha waan akkasii. Mee haa dubbatawa adabadhu yoo godoo gowwaa. Ati barna aarsita. Asuma na aarsituutiin soo jinaa saabar sirra laalu garuu. Ah, abshir, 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 dandee. Mee jara keenya, gurbaan kun warri mee gurbaan Mucaa xiqqaa tokko tabbastee jaan masuudee tabbastee. Maal Wallaahi as jalatti barreessi jira. Masuudee tabbastee wardaan. Dhugaa. Masuudee.